Nagaani faraarri waaqayyoodhaa isiniif haa ta'u. Qulqulloota saba waaqayyoodhaa kan taatan irra lafaa hundumaatti kan argamtan hundumti keessan akkam jirtu. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Waaqayyoonni kaleessa ture har'as inni jiru. Bara baraan kan jiraatu alfaa fi omeegaa inni ta'e isaaf galanni guddaan haa ta'u. Sagalee waaqayyoo irraa lafa tokko walii wajjin ilaallaa. YouTube koodhaaf namoonni haaraa taatan share subscribe gochuudhaan eegalaa. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen. Kutaa macaafa qulqulluu keessaa seera ba'uu boqonnaa 3 keessatti ergaa jabduu Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u beekuu kan qabnu. Ergaa jabduu beekuu kan qabnu wanti qoshii gurra keessa isinii buusa. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u garuu waan guddaadha. Bara jireenya keessaniif waan ta'uudha. Ittis of eeggachuudhaaf akka dandeessaniif jechuudha. Gooftaadhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kutaa kana keessatti yaada dubartittii fi yaada bofichaa yookaan immoo dubartittii fi bofichaa gidduutti yaadota ta'an isa jiru sana jechuudha. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Kutaa kana keessatti yaada jiru wayiiti walii wajjin ilaalla. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kutaa kana keessatti ergaa guddaatu jira. Yaada cimaatu jira. Yaada hubachuu qabnutu jira. Yaada beekuu qabnutu jira. Yaada kana beekuudhaaf hundumti keessanuu akka dhageessan nan barbaada. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ergaa kana warri illumination yookaan immoo warri illuminaatii ergaa kana jechuudha. Macaafa qulqulluu as keessaa dubbisuudhaan yeroo baay'ee kan isaan fayyadaman jechuudha. Warri illuminaatii kutaa kana dubbisaniiti kan isaan fayyadaman yeroo baay'ee jechuudha. Macaafa qulqulluurraa kutaa kana dubbisanii hin fayyadamu jechuudha. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Illuminaatii jechuun naa'ifeera jechuudha. Hiikni isaa naa'ifeera jechuudha. Warri dhaabbata naa'ifeera jedhu kuni dhaabbata naa'ifeera yookaan immoo nu'ifeera warri jedhan kuni jechuudha. Kutaan macaafa qulqulluu isaanii seera uumamaa boqonnaa 3dha. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Kanaaf isarraa walii wajjin in ilaalla. Mee lakkoofsa tokkocha irratti lakkoofsa tokkorra isa jiru walii wajjin ilaalla. Lakkoofsa tokkorra kan jiru yaada akkas jedhudha. 3:1 irratti jechuudha. Bineensa bakkee Waaqayyo uume hundumaa keessaa bofni caalaa haxxee ture. Bofni caalaa haxxee ture. Inni dubartittiidhaanii dhuguma Waaqayyo ija mukkeetti iddoo dhaabaa kana keessa jiran hundumaa irraa hin nyaatinaa isiniin jedhee gaafate. Egaa boftii bineensa Waaqayyo uume keessaa haxxeedha gaafa jedhu boftii summii qaba jechuudha. Bofti gaafa uumamu amala summii waan qabuu fi nama hiddaa. Hiddi isaa sun immoo gaafa nama hidde immoo nama ajjeesuus danda'a jechuudha. Kanaaf haxxeedha gaafa jedhu summii qaba jechuudha. Bofni summii qaba. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Ofiisaatii kan hin fayyadamne diina isaatiif kan maal godhu kan kennu jechuudha. Summii isaa kana ofiisaatii hin fayyadamu. Diina isaatiin ittiin ofirraa dhowwa jechuudha. Yeroo baay'ee argitaniirtan yoo ta'e galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Bofni yerootti bishaan dhugu summii isaa ishee arrabarra jirtu sana arraba isaarraa ni buusa jechuudha. Sababni isaa wajjin yoo liqimsee summiin sun isumaayyuu hin ajjeesa jechuudha. Summiin inni baatee deemu suni isumaayyuu hin ajjeesa. Kanaaf summii isaa sana ofiisaatiin fayyadamu diina isaatiif yookaan immoo warra ittiin ajjeesuu barbaadetti fayyadama jechuudha. Kanaaf boftii haxxeedha. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Haxxummaa bichaa miti amala isaa keessa afchaalas. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gaafa dubbatu maal jedhe akka bofaa maal ta'a jedhe afchaala ta'a jedhe. Bofni baay'ee bilxiidha. Ogummaas qaba jechuudha. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kanaaf seexanni inni kufe yookaan immoo ergamaan Waaqayyoo inni kufe suni gaafa kufu
ilmaan namootaas akka kufaniif ofii isaatii gaafa kufu inni ergamaa waaqayyoo ture ergamummaarraa gaafa kufu ergamaa waaqayyoo ta'uurraa gaafa kufu yaada waaqayyoorraa gaafa kufu karoora waaqayyoorraa gaafa kufu ulfina waaqayyoorraa gaafa kufu teessoo waaqayyoo irra teessisarraa gaafa kufu bakka waaqayyoo sakaa irraa gaafa kufu ilmaan namootaa kuffisuudhaaf iddoo ofii taa'e ilmaan namootaa teessisuudhaaf barcuma ofii irra taa'e irra ilmaan namootaa teessisuudhaaf salphina ofii salphate ilmaan namootaas ittiin akka salphatanii fi daarektiidhaan eessa dhufee gara ilmaan namaa dhufe. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Gara ilmaan namaa dhufe jechuudha. Gaafa gara ilmaan namaa dhufu amala bofaa kanaan dhufe jechuudha. Amala bofaatiin dhufe. Amala bofaatiin gara ilmaan namaa dhufe. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Amala bofaatiin seexanni eessa dhufe gara ilmaan namaa dhufe. Bofni mataa isaatti seexana miti. Seexanatu amala bofaa uffatee gara namaa dhufe malee. Amala bofaa wanni uffatee fi bofti waan lama qaba isiniin jedheera. Tokko haxxeedha. Jechuun summii qaba. Lammataa afchaala. Bilxiidha. Bilxummaa isaa sana yookaan immoo afchaalummaa isaa sana arraba isaa ittiin amansiisuu danda'u sana in fayyadame jechuudha. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Kanaaf amala isaa kana lamaanuu fayyadameera seexanni jechuudha. Amala bofaa kana lamaan isaayyuu seexanni fayyadameera. Garaa dubartiitti argachuudhaaf afchaalummaa isaa fayyadameera. Afchaalummaa bofaa garaa dubartiitti argachuudhaaf kana jechuun karaa hewaan argachuudhaaf afchaalummaa sana fayyadameera. Dubartiitti ittiin ajjeesuudhaaf immoo summii sana fayyadameera jechuudha. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Amala summummaa isaa sana yookaan immoo summii ta'uusaa sana fayyadameera jechuudha. Amala kana lamaan fayyadamee seexanni bofa keessaan gara eenyu dhufee gara haadha hundumaa ishee taate ishee jalqabaa dubartii ishee jalqabaa gara hewaan dhufee jechuudha. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Gaafa dhufu gaafii gaafate Waaqayyo dhuguma kana nyaadhaa isiniin jedhee kan ammoo nyaatinaa isiniin jedhe immoo kan inni nyaatinaa isiniin jedhe jira jennaan dubartittiin immoo bofichaan nuyi ija mukkeetii iddoo dhaabaa kana keessa jiran irra jiran nyaachuu hin dandeenya garuu muka isa iddoo dhaabaa kana walakkaa jiru duwwaa Waaqayyo ija isaa irraa hin nyaatinaa isatti isin hin bu'inaa kanaa achiin duutu nuun jedheera. Hin nyaatinaa nuun jedhe Waaqayyo. Yoo nyaattani garuu hin duutu jedhee Waaqayyo of nu eeggachiiseera. Kanaaf kun ajaja Waaqayyooti. Ajaja Waaqayyoo irra darbinee kana gochuu hin dandeenyu. Yoo kana kan goonu ta'ee hin duunaa jettee bofichaaf deebisteef jechuudha. Amma afchaalummaa isaatiin bofichi ariifatee dubartittiidhaan akkasittiin jedhe. Bofichi immoo deebisee dubartittiidhaan hin duutan isin ija mukichaa irraa yoo nyaattan ijji keessan akka banamu hamaaf gaarii beekuudhaan akka Waaqayyoos akka taatan Waaqayyo hin beekaa. Agartanii? Kutaa kana keessatti bofichi afchaalummaa isaa maroo kanatti ni fayyadame jechuudha. Ofii isaatii gaafa kufu akka Waaqayyoo ta'uu barbaade kufe. Ofumaa isaatiif iyyuu gaafa kufu jechuudha. Bofni afchaalummaa isaa fayyadamee seexanni gara ilma namaa dhufe bofti mataa isaatti seexana miti isiniin jedheera. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Ofii isaatii gaafa kufu seexanni akka Waaqayyoo ta'uu barbaadee kufe. Amma dubartittiidhaanis jechi inni jedheeni. Agartanii? Jechi inni jedheeni. Dubbiin inni ishiitti dubbate. Akka Waaqayyoo taata. Akka maalii taata? Akka Waaqayyoo taata. Akka Waaqayyoo akka ati taatu yookaan immoo isin taatan Waaqayyoo mataan isaa maali? Hin beeka. Hin beeka.
waaqayyo waan beekuu fi kan akkasin hin taaneef isin dhorkateera. Isin goyyoomseera. Waaqayyo isin goyyoomseera. Yaada isaa isinii gal. Isin gowwoomse malee isinuu akka waaqaa ta'uu dandeessu. Amma namni dandeettii isaa hundumaa yoo fayyadame waaqa ta'uu danda'a yaanni jedhu bara ammaa kana keessattis ta'ee baroota abboota keenyaa darban keessattis yaada ka'u jira. Isa sana yeroo itti aanu keessatti akkamitti namni gara waan hundumaa yoo fayyadame waaqayyoon ta'uu danda'a moo hin danda'u yaada jedhu isa fuulduratti walii wajjin inni ilaalla. Yaadonni akkasii bara keenya kana keessatti bal'achaa jiranii. Barumsi akkasii guddachaa jira. Humna qabu hundumaa yoo fayyadame waaqa ta'uu danda'a. Isaanis tiksii qabu macaafa qulqulluu keessa. Tiksii qabu macaafa qulqulluu keessa. Illuminaatonni kutaan isaan fayyadamanii seera uumamaa boqonnaa 3 kana jechuudha. Iddoo kam fayyadamanii akkamitti fayyadamanii isa jedhu immoo sinittan hima boodarra jechuudha. Yesuudhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen. Illuminaatonni kutaa kana fayyadamaniiti jireenya akkasii kan jiraataa jiran. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Illuminaashiin yookaan illuminaatii jechuun naa ifeera jechuudha. Naa ifeera jechuudha. Nu ifeera jedhanii warra jiraatan jechuudha. Maaltu isaaniif ife? Kan isaaniif ife immoo nuuf akkamitti ifuu didee itti dhufna. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Baay'een isaanii amantiin addunyaa kanarra jiru baay'een isaanii ka'umsi isaanii macaafa qulqulluu akka ta'e beekaa. Macaafa qulqulluu irraa ka'u. Akkamitti macaafa qulqulluu irraa ka'anii kufanii akkaataa sanitti kufan isaarraa waa'ee illuminaatii kanarratti ilaalla jechuudha. Illuminaatonni akkamitti akka isaan kufanii akkamitti akka isaan dogongoran asuma irratti hin arganna jechuudha. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Bofichi immoo deebisee dubartittiidhaan hin duutan isin ija mukichaa irraa yoo nyaattan iji keessan akka banamu hamaaf gaarii beekuudhaanis akka waaqayyo akka taatan waaqayyo hin beekaa. Iji keessan akka banamu hamaaf gaarii wanta jedhamutu jira. Iji keessan akka banamu tokkodhaan qabadhaa. Lammata immoo hamaaf gaarii yaada jedhu. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Jedheen dubartittiidhaan gaafa kana jedhuun jechi kuni iji keessan hin banama hamaaf gaarii inni itti aanu immoo akka waaqayyoo akka taatan. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyo waan beekuuf isin sobee isin goyyoomse waaqayyootu isin goyyoomse waaqayyo yaada jedhu dubartittiidhaaf ifa godhe jechuudha. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Amma bofichi yookaan immoo iyyuu seexanni inni boficha keessan gara hewaan dhufe gaafa kufu akkamitti kufe ofii isaatii akkamitti kufe jettanii gaafa na gaafattanii akkaataan inni itti kufe ofii isaatii akkaataan inni itti kufe akka waaqayyoo ta'uu barbaadeeti. Akka waaqayyoo ta'uun baay'ee namatti tola. Akka waaqayyoo ta'uun baay'ee namatti tola. Namni osoo akka waaqayyoo ta'e baay'ee namatti tola. Garuu hin danda'amu malee. Waaqayyo al takkaan iddoo hundumatti argama. Waaqayyo wanta hundumaa beeka. Waaqayyo wanta hundumaa danda'a. Kanaadha jechuudha. Akka waaqayyoo ta'u jechuun waa hundumaa beeku, iddoo hundumaatti argamu, bakka al takkaan iddoo hundumaatti argamu, waa hundumaa danda'u jechuudha. Akka waaqayyoo ta'u jechuudha. Namni al takkaan waa hunda beeku, al takkaan iddoo hundumatti argamu, waa hundumaa al takkaan danda'u hin danda'u ilmi namaa jechuudha. Seexanni yaanni inni hewaaniif ifa godhee hundaa dandeessu taata yookaan atis abbaan manaa kees hundaa danda'aa taatu, hundaa beekaa taatu, al tokko hundumaa iddoo hundumaatti argamtu
sana booda ammoo ibidda namni bira ga'uu hin dandeenye keessa hin jiraattu. Waaqayyo ibidda namni bira ga'uu hin dandeenye keessa jiraata waan ta'eef. Kanaaf Waaqayyo hafuura waan ta'eef isinis maal taatu jechuudha? Hafuura taatu yaada jedhu ifa godheef jechuudha. Ifa godheef. Yaadni kuni Hewaanin hin hawwate. Yaadni kuni Hewaanin hin fudhate, hin gammadde. Egaa akkasii immoo gadi mureen nyaadha. Anis akka Waaqayyoon ta'a. Maafan Waaqayyoof sagada, Waaqayyos anaaf haa sagadu. Ani akka isaa gaafan ta'e walqixxeen farda waliif hin feetu jedhamee Oromoon. Waaqayyoon qixxaa'uu barbaadde ishiinis hin hawwite itti tole. Yoo nyaattan jedheen hamaaf gaarii hin beektu jedhee. Jarri kun jalqabatti waan gaarii malee hamaa hin beekan turan. Namni gaafa Waaqayyo isa uumu gaarii malee hamaa hin beeku ture. Waan gaarii sirriitti beeku. Waan hamaa garuu hin beekan ture. Hin beekan ture. Ijatu isinii banamaa jedheen. Ijatu isinii banama jedheen. Illuminaatonni kan isaan jedhanii ijatu isinii banama yaanni jedhamu kuni nu ifeeraa, seexanni nu ibsee, Waaqayyo nutti dukkaneesse, seexanni immoo maal godhe? Nuuf ibsee ijatu nuu baname. Osoo ijji nuu banamuu baate har'a addunyaan tun akkana hin jirtu turte. Addunyaa tana akkanatti hin miidhagsinu ture. Addunyaan tun akkanatti hin bareeddu ture. Jireenyi namoota akkanatti hin fooyya'u ture. Ija hin qabnu ture. Seexanni garuu ija nuuf banee jedhaniiti illuminaatonni isa kana haasa'u jechuudha. Garuu wanti illuminaatonaaf hin galle tokko isaaniif kan hin galle nuuf kan gale, isaaniif kan hin ifne nuuf kan ife, isaaniif kan ife kan biraa nuuf kan ife kan biraa. Yesuusidhaaf galanni guddaadha. Illuminaatotaaf kan ife ija hin qabnu ture, seexanatu ija nuu bane. Amma kinoo kanaaf addunyaa kanatti keessatti waan akkanaa kana dinqii akkanaa kana hojjechaa jirra. Wanta gurguddaatu teknooloojiin akkanatti babal'ate kuni osoo ija qabaachuu baannee akkamitti ta'a? Kanaafi Waaqayyo isa ija nuuf hin laatin, seexanni immoo ija nuuf laate. Nu ibse. Karaa ittiin iji keenya banamu nutti agarsiise. Karaa ittiin iji keenya arguu danda'u seexanni karaa nuuf bane. Jedhan garuu akkasii miti. Addaamii fi Hewaan gaafa uumaman ija hin qabanii? Hin arganii? Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Hin arganii jarri kun? Of duuba deebi'aa boqonnaa lamaan dubbisaa. Boqonnaa lamaan of duuba deebitanii gaafa dubbistan jarri ija qabaachuu isaa hin argattu. Inumaayyuu boqonnaa lamarratti of duuba deebi'ee isinitti taa'imu. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Namichi samma reefuu ta'e boqonnaa 22:23 irratti namichi samma reefuu ta'e isheen kun lafeen ishee lafee koo keessaa foon ishee foon koo irraa fuudhame isheen kun namatti waan argamteef namee jedhamtee waamamtu. Gara oliitti gaafa siqxanii dubbistan immoo bineensaan bineessa, jawweedhaan jawwee, bofaan bofa, jaldeessaan jaldeessa jedhee namichaa maqaatti moggaaseera. Waan Waaqayyo tolchee gara isaatti fide hundumaa ilaalee maqaatti moggaaseera. Dubartittis gaafa tolchee fiduu fi ilaalee namee jedhee maqaatti moggaaseera. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Itti moggaaseera Waaqayyo la. Itti moggaaseera. Kanaaf ija hin qaban. Jaamaa miti. Jaamaa miti. Hin argu. Iji amma iji foonii isaanii kun hin arga. Hin arga. Ija hafuuraas hin qabu, ija fooniis hin qabu jarri. Ija foonis, ija hafuuraas hin qabu, hin argu. Sirriitti argu. Addaam hin arga, Hewaan sirriitti agarra. Hin argu sirriitti. Iji isaanii baname gaafa jedhu mukicharraa gaafa nyaatanii iji isaanii hin banameedha. Iji isaanii hin banameedha. Kutaa kana keessatti
Dubbiin ifa hin taane tokko jirti. Dubbiin ifa hin taane maalidha? Hamaaf gaarii ishii jettuudha. Hamaa fi gaarii beekuu. Hamaa fi gaarii maal gochuu? Beekuu. Jarri jalqabatti gaarii malee hamaa waan jedhamu tokko hin beekani. Wanti hamaa jedhu tokko Eden Gannat keessan turre. Ammallee mootummaa Waaqayyoo keessatti hamaan hin jiru. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ammas Kiristoos Yesuus mootummaa Waaqayyootti nu deebiseeraami. Mootummaa Waaqayyoo isa amma eeggachaa jirru, mootummaa Waaqayyoo isa amma booddeetti gallu san keessatti wanti hamaan hin jiru. Hamaan Eden Gannat keessatti hamaan hin jiru. Iddoo dhaabaa Eden Gannat, iddoo Hewaanii fi Addaam ta'an sana haamiin achi keessatti hin jiru. Haamiin hin jiru. Wanti hamaan achi keessa hin jiru ture. Gaafa kana garuu ijji keessan hin banama gaafa jedhu hamaa, waan hamaa ta'e, waan jal'aa ta'e akka isaan beekaniif. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Wanta hamaa ta'e hundumaa beekuu akka isaan danda'aniif seexanni maal godhe? Ija haminaa baneef. Ija isa biyya lafaa kana baneef. Kana jechuun ija hojii biyya lafaa. Hojiin biyya lafaa maali? Sagaagaluu, hatuu, qaluu, balleessuu, ajjeesuu. Namni tokko nama tokko ija hamaadhaan ilaala. Ijji keenya kuni nama tokko gaarummaadhaan ilaaluu danda'a. Deebi'ee immoo haminaan ilaaluu danda'a. Haminaan gaafa ilaalu nama sana balleessuudhaaf ilaala. Ajjeesuudhaaf ilaala. Gaarummaaf hin ilaalu jechuudha. Seexanni ijji inni baneef, illuminaatonni immoo iyyuu kan galeef ija maaliiti? Ija haminaati. Ija haminaa, ija jal'inaa, waan jal'aa ittiin arguu danda'an. Waan ulfinna Waaqayyoof hin taane, waan Waaqayyoo hin jaalanne, waan Waaqayyootti hin tolle ija ittiin arganii hojjechuu danda'antu banameef. Ija cubbuutu banameefi malee ijji inni kun jira. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kaleessa ija hafuuraa isaaniitiin waan Waaqayyootti tolu duwwaa hojjechaa Waaqayyoon gammachiisa. Yommuu Waaqayyoo gara isaanii dhufu Waaqayyoof sagadaa, Waaqayyoo wajjin hariiroo cimaa qabu, Waaqayyoo wajjin tokkummaa cimaa qabu, Waaqayyoo wajjin walitti dhufeenya cimaa qabu turan. Har'a garuu gaafa hamina hojjechuudhaaf yookaan immoo ijji haminaa gaafa isaanii banamu, Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Wanta hamaa fi gaarii addaan baasanii beekuu danda'an. Waaqayyo gaafa dhufu namni nu keessaa jedhe, namni akka isa tokkotti hamaa fi gaarii beekuudhaan nu keessaa akka isa tokko ta'eera jedhe Waaqayyo. Waaqayyo hamaas ni beeka, gaarummaas ni beeka ture Waaqayyo. Kanaaf Addaamii fi Hewaaniin seera uumamaa 2:17 irratti Addaamii fi Hewaan Waaqayyo kanaaf of eeggachiise. Of eeggadhu jedhee. Kana hoo nyaattee hin duutaa jedhee. Bakka maaliif wal dhabdeen Waaqayyoo fi isa hamaa ta'e sana yookaan immoo isa jal'aa ta'e sana ergamaa sana jidduutti wal dhabdeen Waaqayyoo fi ergamaa jidduutti wal dhabdeetu jira. Ergamaa Waaqayyoo fi Waaqayyoon jidduutti wal dhabdeetu jira. Eenyu? Beelzebuul yookaan isa seexaana jennuuni. Isa Lucifer jechaanii jirru kana jechuudha. Isa hafuura hamaa jechaanii jirru kana. Isa hafuura sobaa jechaanii jirru kana. Isaa fi Waaqayyo jidduutti maaltu ture? Wal dhabdeetu ture. Inni kuni Luciferiin kuni yookaan immoo seexanni kuni osoo akka Waaqayyoo ta'uu hin barbaadin dura osoo Waaqayyoo ta'ee akka Waaqayyoon ta'a jedhee hin yaadin dura hangafa ergamootaa ture. Waaqayyoof ergamaa ture. Ajajaa ergamoota hundaa ture. Hangafa ergamoota hundaa ture. 90 ergamoota isa jalatti kan bulantu jira. Hangafa ergamootaa jedhamee jechuudha. Gaafa Waaqayyoon akka Waaqayyoon ta'a jedhee teessoo Waaqayyoo gaafa hawwu. Mafanqala mangistii jette jira. Akka sana jechuudha. Addunyaa kanarrattuu namni teessoo mootummaa mootummaarraa wal garagalchuu barbaadaami. Wal garagalchuu barbaada. Dhaabbileen siyaasaa biyya keenya keessa jiranii dhaabni tokko dhaaba tokko garagalchee teessoo qabachuu barbaada jechuudha. Kanaaf ergamaan kun yookaan seexanni kun ergamoota hundumaa irratti
aboo qaba waan ta'eef ergamoota hundumaa irratti waaqayyo isa muudeera waan ta'eef muudama isaa kan ol guddifachuudhaaf jechuudha. Muudama isaa kan ol guddifachuudhaaf teessoo waaqayyoo kajeele. Waaqayyoos immoo akkuma ergamoota hundumaa ajaju waaqayyoos immoo ajajuu barbaade. Intaa laata hin ta'u. Waaqayyo ganaa yoo inni yaadu yaada isaa wajjiniin, karoora isaa wajjiniin, hamina isaa wajjiniin, jal'ina isaa wajjiniin gadi isa darbee waaqayyo. In darbee waaqayyo. Gadi isa darbe. Gadi darbe. Gadi darbee waaqayyo. Waaqayyo ibidda namni kamuu bira ga'uu hin dandeenye keessa jiraata. In darbee waaqayyo. Yesuusidhaaf galanni guddaan gadi darbe. In darbe. Gaafa gadi darbamu biyya lafaa kanatti gaafa dhufu ofii isaatiin waan ittiin kufe, dubbuma ofii isaatii ittiin kufe sanaan hewaaniinis kuffisuu barbaade. Kuffisees jiras. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos immoo gaafa deebi'ee dhufu gara biyya lafaa kanatti gaafa deebi'ee dhufu raawwiin kennaa fi gaafa dhalatu Yesuus biyya lafaa kanatti gaafa dhalatee dhufee guddatee akkuma namaatti jechuudha. Waanuma namni keessa darbee gaafa guddatee hojii isaa eegalu ilma waaqayyoo Yesuus nu balleessuudhaaf maa dhufte? Sana dura garuu waan tokko jedheen. Gaafa Yesuus qoramu dubbii tokkotti dubbate. Dhuguma yoo ilma waaqayyoo taate ofii isaatii aangoo argamummaarraa kufeera. Yesuus Kiristoosis aboo mucummaarraa waan kufetti fakkaata. Aboo mucummaa sanarraa kufeera waan ta'e fakkaateef aboo mucummaa sanaan Yesuus Kiristoos ardiif samii kana tolche waan ta'eef aboo mucummaa sanaan Yesuus nama hundumaa hojjete waan ta'eef aboo mucummaa sanaan Yesuus wanti amma nuti arginu kun hundisa aboo mucummaa Kiristoos Yesuus ittiin ta'e waan ta'eef hundumtuu isaan ta'e kan ta'e keessaa isa malee kan ta'e tokkollee hin jiru waan jedhee wangeela Yohaannis 1:3 irratti waan dubbatuuf jechuudha. Hundumtuu karaa Kiristoos ta'e, hundumtuu Yesuusidhaan ta'e, Yesuus malee kan ta'e tokkoyyuu hin jiru. Macaafni jala sararee nutti himaa jechuudha. Hunduu isaan ta'e waan ta'eef jechuudha. Samiin isaan ta'e, ardiin isaan ta'e, namni isaan ta'e, wanti lafarra munyuqu hundumtuu Yesuusidhaan ta'e jechuudha. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Akkasittiin jedhee ilma waaqaa yoo taate dhagaa buddeen godhiitii nyaadhu beelofteertaa jedheen Yesuus. Namni biddeen duwwaadhaan hin jiraatu jedheen. Sagalee dubbii afaan waaqayyoo keessaa bahu jiraata malee. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Amma maal jechuu isaati? Dhoksaan as keessa jiru nyaataa fi waa'ee nyaataa waa'ee minaaminaa miti. Dhoksaan iddoo kana keessa jiru aboon mucummaa keessuun jiraa laata? Cheek gochaa jira. Aboon mucummaa isaa sun jiraa laata? Akkuma irraa kufee atis irraa kufteertaa hidhee ilaalaa jira. Ofii isaati irraa kufeera waan ta'eef aboo sana irraa kufeera amma maa gochuu hin danda'u. Waaqayyo humna keessaa fuudhee gadi gate waan ta'eef maannoo ibidda keessaa fuudhee gadi gate waaqayyo. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ibidda keessaa fuudheetu waaqayyo gadi isa gate waan ta'eef Yesuus illee gaafa gadi dhufu biyya lafaa kanaatti nu fayyisuudhaaf gaafa dhufu akka isaa sanitti salphatee dhufe itti fakkaata. Akka isaa sanitti ari'atamee dhufe itti fakkaata. Akka isaa sanitti waaqayyo isa gate itti fakkaateeti gaafii gaafate. Jiraa laata aboon sun mee dhagaa kana mee ajajiitii buddeen haa ta'u jedhee. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ajaja isaa fudhachuu dide Yesuus. Ajaja isaa fudhachuu dide. Aboon mucummaa isaa jira. Aboo mucummaa isaa cheek gochuu barbaade inni garuu Yesuus itti galuuf dide. Yaada isaa irraa fudhachuuf dide. Maal gochuuf? Kuffisuu barbaade. Kuffisuu barbaade. Salphumatti kuffisuu barbaade. Osoo Yesuus dhagaa daabboo godhee yookaan immoo dhagaa daabboo godhuudhaaf osoo Yesuus kadhate yookaan immoo dhagaa daabboo godhee Yesuus osoo nyaate karaan inni ittiin isa kuffisu karaan inni ittiin Yesuusin kuffisu argateera ture. Yesuus garuu namni kan jiraatu sagalee waaqayyootiin jedheen. Sagalee waaqaatiin jiraata. Addaamii fi Hewaan kan isaan kufan jechuudha. Sagalee waaqayyoo isaanitti dubbatame sana dhiisanii nyaachuu barbaadan hin nyaatan. Nyaataan jiraachuu barbaadan. Muratanii firii waaqayyoo nyaatinaa isaanii hin jedhe nyaatan.
hin nyaatin jechuun sagalee Waaqayyoo ture. Ajaja sagalee Waaqayyoo 2:17 irratti jechuudha itti dubbatame 15 irraa kaasee ajaja Waaqayyootu jira. Sagalee Waaqayyootu jira. Sagalee Waaqayyoo sanaan jiraachuu hin danda'an ture. Addaamii fi Hewaan sagalee Waaqayyoo isaanitti dubbatame sanaan bara guutuu jiraachuu danda'an. Maal kan jedhu sagalee Waaqayyoo kan Addaamii fi Hewaanitti dubbatame? Maal jedha? 2:15 Uumaa 2:15 Waaqayyo gooftaan namicha fuudhee iddoo dhaabaa Eden sana keessa akka tottolchuuf akka eeguufis achi keessa isa kaa'e. Yommus Waaqayyo gooftaan namicha abboomee ija mukkeetii iddoo dhaabaa kana irraa keessa jiran hundumaa irraa in nyaatta. Ija mukichaa nyaatanii hamaa fi gaarii ittiin beekan sana irraa garuu hin nyaatinii. Gaafa isa irraa nyaatte garuu dhuguma hin duuta. Nyaatanii kan maal ittiin beekan? Hamaa fi gaarii ittiin beekanii. Hamaa barachuun siif hin ta'u. Hamaa gaafa barattee gaariin Waaqayyoodha. Gaarii Waaqayyoo qaramaa ni beeku. Hamina gaafa baratte garuu haminni si ajjeesa. Jal'ina gaafa baratte jal'inni si ajjeesa. Cubbuu gaafa baratte cubbuun si ajjeesa. Jedhaani waa'ee cubbuu hin beeku Addaam. Hin beektu Hewaan. Maal akka inni ta'e garuu hin beeka Waaqayyo. Maaliif wal dhabdeen osoo ardiif samiin hin uumamin dura Waaqayyoo fi ergamoota Waaqayyoo jidduutti ture. Waaqayyoo fi ergamoota Waaqayyoo jidduutti ture. Waaqayyoo fi ergamoonni Waaqayyoo wal dhabanii turan. Waaqayyoo fi ergamoonni Waaqayyoo wal dhabanii waan turaniif wal dhabdeen kun waan jiruuf walitti bu'iinsi kun waan jiruuf Waaqayyoo of eeggachiisa kana Addaamii fi Hewaaniif kenne. Waaqayyoo of eeggachiisa kana kenneera. Duraan dursee kenneera. Waaqayyoo akkamitti Addaamii fi Hewaaniin du'atti dabarsee kenneera namoonni tokko tokko. Waaqayyoo gaafa nama uumu nama filannoo wajjin uume. Filannoo wajjin bichaa uumee san dhiisne of eeggachiisa isaaf kenne. Sagalee kana jechuudha. Kana nyaadhu kana hin nyaatini. Kana yoo nyaatteen duuta kana yoo nyaattee jiraatta. Bakka filannoodhaan isa jiraachise. Filannoo kenneefiira. Filannoo Waaqayyoo isaaf kennetti namni garuu hin fayyadamne. Carraa Waaqayyoo isaaf kennetti namni hin fayyadamne. Carraa jiraachuu Waaqayyoo ilma namaaf kenneera. Namni garuu carraa jiraachuu hin fayyadamne. Hin gate jechuudha. Kanaaf carraa ofii kan gate Addaam malee Waaqayyoo miti. Waaqayyoo duraan dursee duuti akka jirutti meera jechuudha. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Egaa illuminaatonni nuu ifeera warri jedhanii kutaa kana jechuudha kan isaan fayyadaman. Dubartittiinis lakkoofsa 6. Dubartittiinis ija mukichaa nyaataaf gaarii ta'uusaa, ija namaattis kan tolu, ogeessa kan nama gochuudhaafis goomaa jaajisaa yookaan immoo hawwisiisaa ta'uusaa in argite. Ija isaa irraa kutattee in nyaatte. Abbaa manaa isa ishee wajjin tureefis immoo in laatte. Innis in nyaate. Dubartittiin akkaataa bofni itti hime. Dubbii sobaa al tokko dubbiin sobaa gaafa namatti himamu dhugaa namatti fakkaatan. Akkaataa inni isheetti itti hime, akkaataa inni isheedhaaf hubachiise baay'ee hawwisiisaa ture. Nyaachuudhaaf ni hawwiteedha. Nyaachuudhaaf kan ishee hawwisiise akkaataa bofichi itti hime. Nyaachuudhaaf akka ishiin hawwitu kan taasise akkaataa bofichi ishee hubachiiseen. Seexanni immoo amala bofichaa fayyadame. Bofni immoo seexanaaf karaa ta'e. Karaa inni ittiin yaada isaa galmaan gaatu bofatu ta'eef. Amala bofaa ni fayyadame. Abshaalummaa fayyadame. Abshaalummaa sana ni amansiise. Gaafa ishiin kutattee nyaattu immoo maal fayyadame? Summii fayyadame. Ni ajjeese. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Warri Illuminaatii nuu ifeera kan isaan jedhanii. Nuu ifeera kan isaan jedhanii kutaa kanaadha. Kutaa kanaadha. Isa maal jedhu? Lakkoofsa 7. Yommus lamaanuu ijji isaanii in baname
Qullaa ta'uu isaanii hin beekanii. Kana irratti isaan baala harbuu walitti hulluqsisanii marxoo hin hojjetatanii. Bakka nuu ifeera. Bakka warri qullaa deemne dhufee kanaaf yaam. Yaara qullaa deemne addaamee waan qullaan turre. Qullaan turre maal bakka hin deemne. Addaamii fee waan osoo baala walitti suphanii ofitti nu wisin dura osoo mukicha irraa firee san fudhatanii nyaatiin dura addaamii fee waan jechuudha. Ulfina Waaqayyoo uffatanii turani. Ulfinni Waaqayyoo immoo salphina isaanii dhoksee ture. Ulfinni Waaqayyoo immoo qullaa isaanii dhokseera. Ulfinni Waaqayyoo qullaa isaanii ulfinni Waaqaa dhokseefiira sirna. Qullaan isaanii ulfina Waaqayyootiin dhokfamee jira. Sababni isaa Roomee 3:23 dhaqxanii gaafa dubbistanii hundi isaanii yakkaniiru, ulfinni Waaqaa itti hir'ateera. Gaafa namni yakku ulfina Waaqatu itti hir'ata. Gaafa namni yakku ulfinni Waaqaa irraa fuudhama. Yakka gaafa namni hojjetu ulfina Waaqatu irraa fuudhama. Namni gaafa cubbuu hojjetu ulfinni Waaqaa irraa fuudhama. Qullaa isaa ta'a. Uffatuyyuu qullaadha. Yoo uffateeyyuu qullaadha. Ulfinni Waaqaa irra hin jiru taanaan uffannaanuu qullaadha. Hiikaan qabu. Ulfinni Waaqaa irra hin jiru taanaan uffateeyyuu qullaadha. Uffateeyyuu qullaadha. Uffateeyyuu qullaadha. Ulfinni Waaqaa irra hin jiru yoo ta'e. Yoo ulfinni Waaqaa irra hin jiraanne hamma feeyaa uffatu qullaadha. Kana miti kan nu bareechu. Uffata miti kan nu bareechu. Ulfina Waaqayyooti kan nu bareechu. Simpoo Waaqayyooti kan nu bareessu. Ayyaana Waaqayyooti kan nu bareessu. Seexanni maalirraa nu kuffise? Ulfina Waaqayyoorraa, ayyaana Waaqayyoorraa, simboo Waaqayyoorraa, kabaja Waaqayyoorraa, teessoo Waaqayyoorraa nu kaa'erraa nu kuffise. Addaamii fi Hewaaniin achirraa kuffise. Yesuus Kiristoos garuu dhufuu isaatiin, dhalachuu isaatiin, du'uu isaatiin, du'ee du'a mo'atee ka'uu isaatiin simboo sana nu deebiseera. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Warra isatti amananiif, warra maqaa isaa fudhataniif simboo sana nu deebiseera. Aboo mucummaa sun nu deebi'eera. Aboon mucaa Waaqayyoo sun nu deebi'eera. Ayyaanni sun nu deebi'eera. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Har'a kanaaf mataa sheexanarra dhaabannee haleluuyaa kan jennu. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Inni kalee nu salphisee ulfina Waaqayyoo nurraa mulqe immoo har'a dilbifatee wayyoo gubadheedha. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Gubadheedha. Miila keenya jalatti akka inni gadhiitamu godhe Waaqayyo. Miila keenya jalatti gad deebisee Waaqayyo. Mataarra jennee faarfanna. Mataarra jennee lallabna. Yesuusidhaaf galanni guddaan akka inni dhiitamu godhe Yesuus. Dabarsee nutti kenne Yesuus. Aboo irratti nuuf kenne Yesuus. Aboo qabna seexana irratti. Aboo qabna. Seexana irratti. Aboo qabna. Dibamneerra. Yesuusidhaaf galanni guddaan nu dibeera Yesuus. Haleluuyaa. Illuminaatonni kan isaan jedhanii lamaan isaaniyyuu iji isaanii hin baname. Qullaa ta'uu isaanii waliin arganii. Kaleessa waliin agarru ture. Abbaa manaa fi haati manaayyuu waliin argan turanii. Har'a kunoo wal argaa irraa jedhan. No! Kan isaan jedhanii sirrii miti. Dubbichi akkas hin jedhu. Addaamii fi Hewaan wal argu. Kan waliin isaanii hin agarre garuu salphina isaanii hin argan turan. Salphina waliin argan. Qullaa walii hin argan ture. Ulfina Waaqayyootu isaan irra ture. Ayyaana Waaqayyootu isaan irra ture. Dibata Waaqayyootu isaan irra ture. Kabaja Waaqayyootu isaan irra ture. Qullaa walii hin argan ture. Qullaa waliin argani malee wal argu. Wal argu. Qullaa walii akka isaan hin agarreef uffanni Waaqayyoodha. Inni maal jedhame? Inni ulfina jedhame. Isaanitti uffifamee ture.
Sana booda eega ulfinni waaqarraa fuudhame qullaa ta'uun gaarii miti waan tureef. Amma namoonni qullaa deemne maaloo kana qullaan deeman maal rakkoo qaba Waaqayyo waaqa keessatti. Addaamii fi waan itti Waaqayyo maaliif gogaatti uwwise jedhan. Maa gogaatti uwwise? Ulfinni Waaqayyoo egarraa fuudhame. Kaleessa ulfina Waaqayyoo uffatanii ulfina Waaqayyootu isaan irra jira waan ta'eef waliin arganii qullaa waliin arganii saala waliin arganii waliin saalfatan. Saala walii arganii waliin saalfatanii akkas bakka saala walii arganii akka isaan waliin saalfanneef Waaqayyo ulfina isaatti uwwise. Gaafa cubbuu hojjetan ulfinni waaqarra taa'uun hin danda'amu waan ta'eef nama cubbuu hojjeterra ulfinni waaqaan taa'u ulfinni Waaqayyoo ayyaanni Waaqayyoo gaafa isaan cubbuu hojjetan irraa fuudhame. Gaafa isaan cubbuu hojjetan gaafa irraa fuudhamu immoo Waaqayyo amma immoo qullaa ta'uun isaanii gaarii miti jedheeti Waaqayyo uffata gogaarraa hojjeteetti uwwise. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Maaf akkasumatti gabbaasuu didee Waaqayyo? Ishi Addaamii fi Hewaan battalumatti maaliif baala shaffanatan? Maa baala shaffanatan? Uffanni waan barbaachisuuf. Salphina walii yookaan immoo qullaa walii saala walii ilaaluun hin barbaachisu waan ta'eef. Barbaachisaa miti. Dhibbaan dhibbatti barbaachisaa miti. Abbaa manaa fi haati manaa iyyuu wal saalfatu. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kana jechuun qullaa deemanii abbaa manaa fi haadha manaa waan ta'aniif qullaa wal bira yoo ga'an iyyuu qullaa hin deeman. Qullaa wal bira yoo ga'an iyyuu qullaa hin deeman. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Isaan garuu nuu ifeera kan isaan jedhan ija maaliiti? Iji baname nuu baname ija keenyatu baname kan jedhan ija maaliiti? Ija cubbuu ittiin ilaalan, ija cubbuu ittiin hojjetan, ija cubbuu ittiin argan, ija ittiin saala walii argan, ija ittiin qullaa walii ilaaluu barbaadan isaanii baneera seetan. Kana baneefiira. Kuna baneefiira. Illuminaatotaaf kana baneef. Dhugaan isaaniif nuu galeera jedhan yookaan immoo nuu ifeera wanti isaan jedhan ija salphinaati. Ija cubbuuti. Ija jal'inaati kan isaaniif ife jechuudha. Inni kun immoo nuuf hin ifne horeema. Nuuf hin ifne. Macaafni qulqulluun gaafa dubbatu salphinni isaanii ulfina isaaniiti jedha. Salphinni isaanii ulfina isaaniiti jedha. Salphinni isaanii ulfina isaaniiti jedha. Kanaaf isaan salphina isaanii akka ulfinaatti fudhatan. Salphina Addaamii fi Hewaan salphina Addaamii fi Hewaan cubbuun Addaamii fi Hewaan isaaniif immoo ifa ta'e. Illuminaatotaaf ifa ta'e. Cubbuun Addaamii fi Hewaan hojjetan illuminaatotaaf ifa ta'e. Isaaniif jireenya gaarii ta'e. Isaaniif laayifii gaarii ta'e bakka ittiin jiraachaa jiru. Qullaa deemu. Akka barbaadan wal bira ga'u. Akka barbaadan ta'u. Charchii isaanii argitanii jirtan yoo ta'e charchiin isaanii balballi ittiin ol seenan qaama saalaadha. Qaama saalaa dubartii. Nuyi feeraa bakka nuyi feeraa dhusan. Nuyi fee. Nutti dukkaneessee ture Waaqayyo. Ija keenya qabee ture Waaqayyo. Seexanni immoo nu ibseedha. Nu ibsee. Seexanni nu ibsine. Seexanni balbala cubbuu nurratti bane. Karaa cubbuu nu bane. Karaa cubbuu nu tolchee balbala cubbuu nu bane. Arraba cubbuu nu bane. Ija cubbuu nu bane. Gurra cubbuu nu bane. Miila cubbuu nu bane. Harka nu kenne harka cubbuu nu. Isuma Waaqayyo uume maal godhe jechuudha. Hin jallise jechuudha. Kan bira haaraan kennine be. Ija haaraa hin laanne. Funyaan haaraa hin laanne. Arraba haaraa hin laanne. Gurra haaraa hin laanne. Isuma Waaqayyo kenne sana hojii jal'inaatiif akka oolu godhe. Agartanii? Dhagnuma Waaqayyo uume kana seexanni hojii jal'inaatiif akka oolu godhe. Namuma Waaqayyo miidhagsee uume kana jal'ise. Namuma Waaqayyo gaarummaadhaaf uume kana jal'inaaf oolche seexan. Wantuma Waaqayyo ulfinaaf uume kana jal'inaaf oolche seexan. Wantuma Waaqayyo jireenyaaf uume du'aaf oolche seexan. Kana kana warri illuminaatotaa nu ifeera kan jedhan.
warri illuminaatotaa nu ifeera kan isaan jedhan itti jiraachaa kan jiran charchii isaanii keessatti ittiin hojjechaa kan jiran isa kana jechuudha bakka. Hanni somni ejji sagaagalli nama ajjeesuun kanneen kana kan fakkaate wantoonni jal'ina ta'e wanti waaqayyootti hin tolle hundumtuu achi keessatti ni raawwatama. Dhaabbata isaanii keessatti ni raawwatama. Dhiira wajjin hin ciisuun isaaniif ifa. Dubartiin dubartii wajjin ciisuun isaaniif ifa. Nuuf garuu dukkana. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Nuuf garuu dukkana isaaniif ifa. Isaaniif ifa kan ta'e nuuf dukkana. Kanaaf macaan qulqulluun jecha tokkoon isaan ibsa. Salphinni isaanii ulfina isaaniiti jedha. ኖራቸው ክብራቸው ነው። ሰልጥን ሳኒ ኡልፍነ ሳኒት ሰልጥን ሳኒ ማለት ሳኒ ኡልፍነ ሳኒ ሰልጥን ሳኒ ኡልፍነ ሳኒት inni isaaniif ife nuuf inni isaaniif ifa ta'e nuuf dukkana. Isaaniif kan maal ta'e ifa kan ta'e nuuf immoo dukkana. Salphinni isaanii maali isaaniiti? Ulfina isaanii. Ulfinni isaaniif salphina. Salphinni immoo isaaniif ulfina. Faallaa keenya isaanii. Faallaa keenya. Faallaa keenya. Waan salphina waan salphina waan salphina waan salphina waan ulfinaatii miti kan isaanii waan salphinaati. Iyyesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Namni salphinaan boona. Bara kana keessatti hatuun salphina, sagaagaluun salphina, nama ajjeesuun salphina, waaqayyo duratti salphina. Waaqayyo duratti salphina. Iyyesuusidhaaf galanni guddaan. Nuu ifeera kan isaan jedhanii salphina kana jechuudha. Qullaa deemuu, sagaagalu, waan waaqayyotti hin tolle hundumaa hojjechuun isaaniif maalidha? Ulfina. Ulfina. Isaaniif ulfina. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen. Kanaaf illuminaatonni kutaa kana keessatti akka dubbatanitti nuu ifeera. Ajadan isa waaqayyo nuuf hin ibsin seexanni nuuf ibse. Isa waaqayyo nuuf hin ibsin seexanni immoo nuuf ibse jedhaniiti fayyadamu. Kanarraa waaqayyo nu haa oolchu. Ameen. Waaqayyo kanarraa nu haa oolchuun jedhe. Ulfina waaqayyoo yaaduu akka dandeenyu, waa'ee ulfina waaqayyoo dubbachuu akka dandeenyu, ayyaanni waaqayyoo nuuf haa baay'atu. Yommus lamaan isaan lamaanuu jechuudha ijji isaanii hin baname qullaa ta'uu isaanis hin beekan. Kana irratti isaan baala harbuu walitti luqsisanii marxoo hojjetatanii agartanii baala harbuu walitti luqsisanii marxoo hojjetatan. Maaliif? In salphata waan ta'eef. Illuminaatonni immoo salphina Addaamii fi waan kanatu isaaniif immoo ifa. Kana booddee namichii fi haati manaa isaa yeroo qilleensi qabbanaa'aan qilleensa'utti Waaqayyo Gooftaan iddoo dhaabaa sana keessaa otuu adeemu sagalee dhaga'an. Isaan Waaqayyo Gooftaa duraa mukkeetii iddoo dhaabaa sana gidduu hin dhokatanii. Kaleessa Waaqayyoon hin dhokatan ture.
Har'a immoo salphinni isaanii kun akka waaqayyoon isaan dhokatan isaan taasise. Qullaa ta'anii ulfinni waaqarraa fudhameera waan ta'eef qullaa isaanii jiru, qullaa isaanii gara waaqayyootti bahuudhaaf hin sodaatan. Har'a namni qullaa isaa charchii deema. Qullaa isaa charchii deema har'a namni. Qulluma isaa charchii deemuu barbaada. Deemee amma bakka qumxaadhaan dhufuu eegalameera takka yoo ture immoo iyyuu paantiidhaan dhufa sana booda immoo hin baafata bakka. Qullaa isaa deema jechuudha. Addaamii fi Hewaan gaafa ulfinni waaqaa isaan irraa fuudhamu marxuma balarraa sanaayyuu uffatanii itti gara waaqayyootti dhufuuf hin saalfatanii dhokatan. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Hin dhokatan. Waaqayyo gooftaan garuu namicha waame eessa jirta jedheeni. Hin jiru iddoo isaa. Waaqayyo gaafa dhufu iddoo sakaa irra hin jiru, ulfina sakaa irra hin jiru, kabaja sakaa irra bu'eera, iddoo inni kaa'ee iddoo waaqayyo sakaa hin jiru bakka guutumaan guututti namichi. Dhaaba Eden keessaa jiraatu malee bakka waaqayyo itti wal argan qaban achuma keessatti jechuudha. Iddoo sana garuu hin jiru. Hin jiru iddoo sana. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Hin jiru. Waaqayyo namicha yaame eessa jirta dhee? Namichis ani sagalee miila kee iddoo dhaabaa keessaa dhageen qullaa koo waanan tureef nan sodaadhee nan dhokadhees jedhe. Qullaa koo waanan jiruufi sagalee kee dhaga'ee tan sodaadhee dhokadhee. Waaqayyo gooftaan qullaa kee akka turte eenyutu sitti hime? Silaa ija mukichaa isa hin nyaatin jedhee si abboome sana nyaatte. Kana jechuun dubbii koo sana hin dagatte jechaan jira Waaqayyo. Sitti himeen jira, hin nyaatis hin jedheera. Isa nyaatte. Isa osoo hin nyaatin qullaa hin taane. Isa nyaatte qullaa taate. Namichis dubartittii ishee ati anaaf kennite, ana wajjin akka jiraattuuf anaaf laattetu mukicha anaaf kenne, anis nan nyaadhe. Yesuusiidhaaf galanni guddaa. Isheetu naaf kenne diduu danda'a ture, garuu amma achumaa eegalte wal sababachuun, achumaa eegalte wal himachuun, achumaa eegalte. Addaami Hewaanin himataara. Addaam Hewaanin himataara. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyo yommus dubartittiin nana wanta ati goote kun maali? Inni maali inni jedhee dubartittiinis bofichatu na sossobnaanan nyaadhe. Ishiin immoo eenyuun komataa jirti? Bofa komachaa jirti. Maal gadhiiste? Dubbii Waaqayyo ishiitti midhiiste. Waaqayyo nyaatin kan ishiidhan jedhe dhiiste. Amma immoo bofatu nyaadhu naan jennaan nyaadhe. Dee wanta akkasii hin jira. Wanta Waaqayyo hin godhin akkasii hin jedhe abbaan fee dhufee siinaa jedhu hin godhin. Kanaafidha ergamaan Paawulos eenyutu jaalala Kiristoositti adda nu baasu danda'a. Erga jedhee booda kutaa san keessatti beela kaaseera. Rakkina gurguddaa waan kaaseera, wanta rakkina jedhamu hundumaa kaasee ka'eeti ergamaa waaqaarraa dhufellee yoo ta'e. Agartanii? Addaamii fi Hewaaniin kan kuffise ergamaa Waaqayyoo isa ture. Amma garuu ergamaa Waaqayyoo kan hin ta'in hafuura hamaa keessa ta'etu dura ergamaa Waaqayyoo isa turetu Addaamii fi Hewaaniin kuffise. Har'as Gabriel dhufee soo Yesuus inni isinaan jedhe inni isu. Gabriel wajji wal qabna malee. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ergamoonni akka kufan macaafni qulqulluun nutti himaara waan ta'eef. Ergamoonni iyyuu kufuu danda'an. Ergamoonni dogongoruu danda'u waan ta'eef. Ergamaan tokko dhufe Yesuus hin dhiisi dogongorteerta sodaan jedhe inni isu. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Maaliif? Ergamaan kufuu danda'a waan ta'eef. Ergamaan cubbuu hojjechuu danda'a waan ta'eef. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Haalelooyaa. Dubartittiin bofni na sossobnaan jettee bofa himatte. Inni kun ishii himate. Kanaaf wal himachuun achumaa eegalee jechuudha. Achumaa eegalee. Waaqayyoo egaa jararratti murtoo hin dabarse. Murtoo erga dabarsee booda iddoo sana keessa jiraachuun isaaniif hin ta'u waan ta'eef iddoo sana keessaa gogaa hojjetee Waaqayyo achi keessa isaan baase. Lakkoofsa 21 irra dubbisee tasinii xumura. 3:21 Waaqayyo gooftaan Addaamii fi haadha manaa isaatiif uffata gogaa irraa hojjetee isaanitti uwwisee gad isaan baase. Kanaaf har'a warri qullaa deemuu filattanii Waaqayyo iyyuu Addaamii fi Hewaanitti gogaa hojjeteetti uwwiseera waan ta'eef qullaa deemuun gaarii waan hin turreef Waaqayyotti uwwisee qullaa deemuun gaarii jettanii kan filattan kana jechuun waldama kiristaanaa keessa teessanii
dhaabbata illuminaatii taatanii jirtu jechuudha. Illuminaatonni qullaa deemuu ni filatu. Cubbuu hojjechuun nu ifeera, qullaa deemuun nu ifeera jechuudha jedhaniiti isaan qullaa deemuudha bakka Addaamiif waan qullaa deemaniiran jedhanii qullaa deemu nu ifeera jedhanii bakka wanti martuu nu ifeera jechuu waan baay'isaniif qullaa deemu jechuudha. Qullaa deemuu ni filatu. Isinis warri qullaa deemuu filattan dhaabbata illuminaatii keessa jiraachuu keessanii beekaa. Karaa tokkoon illuminaatii keessa jirtu jechuudha. Karaa tokkoon hafuura kanatu isin xaqqaa jira jechuudha. Karaa tokkoon hafuurri kun isinitti fayyadamaa jira jechuudha. Of eeggadhaa. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyo isin haa eebbisu. Guddaa akka isin jaaladhuuf isin kabaju isinuu gaarii gootanii beektu. Yeroo ittaanu keessatti immoo yaaduma kana bal'isee immoo qabadhee waan dhufuuf Waaqayyo na gargaaraa. Gooftaan isin haa eebbisu. Obboleessa keessan Gammachuu Urgeedhaa. Lakkoofsi bilbila kootii duwwaa 912 yoottan argachuu dandeessu. Sheer godhaa, waliif daddabarsaa, wal laqqabsiisaa. Waaqayyo waan guddaa isin barsiisa. Gooftaan isin haa eebbisu. Eebbifamaa inni nu barsiise Waaqayyo maqaan isaa ulfaatu. Bal'inaa yeroo biraa walii wajjin ilaallaa. Waa'ee uffataa irratti jechuudha. Gooftaan isin haa eebbisu. Eebbifamaa. Shalom.